Harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun televezyiinii Oromiyaati istuudiyoo keenya muummicha bulchiinsa magaalaa Adaamaatti argamu irraa oduu har'aa kan isinitti himu Aalsana Saffaatiin. Hangafoota oduutiin eegalla. Warraaqsi dinagdee Oromoo uummanni naannoo Oromiyaa hayyoota sabaa fi biyyaaf gumaachaa jiran hedduu horachuu agarsiisaa jiran afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Abbaadulaa Gammadaa. Oduu biyya alaatiin Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadimiir Puutinii fi gitni isaanii Tarkii Xaayib Erdogan daangaa daldala kaa'amee ture kaasuudhaan michummaan hojjechuudhaaf walii galanii. Amma oduu bal'inaan Aalsan Asaffaatiin. Oduuwwan gaggabaabbatanii dhiyaatanii ni eegalla. Pireezidaantiin Poolaand Andree Duudaa Itoophiyaa daawwachuudhaaf jedhu. Pireezidaantichi daawwannaa guyyoota lamaa Itoophiyaatti taasisan dilbataa jalqabus jedhamee jira. Kaayyoon daawwannaa isaaniis carraa investimentii Itoophiyaan qabdu ilaaluudhaan biyyattiin mana maree tasgabbii dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti miseensa yeroo taatee filatamuudhaaf carraaqqii taasiftuu fi deeggarsaa argachuudhaaf jedhani. Poolaand akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 2018 hanga bara 2019tti mana marichaa miseensa yeroo taatee geggeessuudhaaf filannoo irratti hirmaachuuf karoorfatteetti. Pireezidaantichi turtii Finfinneetti qondaaltota gamtaa Afrikaa waliinis wal arganii deeggarsa akka gaafatanii reediyoo biyyattii beeksifachuudhaan Faanaa Biroodkaastiin Koorporeet gabaasee jira. Qormaanni seensaa dhaabbilee barnoota olaanoo akka walirraa hin garagalfanneen hojjetamaa jiraachuun ministeerri barnootaa Dr. Shifarraaw Takilamaariyaam dubbatanii. Barattoonnis qormaatichaa ga'umsaan darbuudhaa fi qophii olaanaa taasisaa akka turanis dubbataniiru. Barattoonni ga'umsaan qormaataa fudhachuudhaa fi qophaa'aa jiran akkuma jiranitti qophii osoo hin taasisiin hannaaf qormaataaf kan dhiyaatanis hin dhabaman jedhan ministerichi. Rakkoo naamusaa kanaa ittisuudhaa fi mootummaan qophii akka taasisaa ture eeranii barattoonnis akka of eeggatan dhaamaniiru. Daarektarri olaanaa eejensii madaallii fi qormaata barnootaa obbo Aariyaa Gabra Egzaabeer gama isaaniitiin hannaa fi walirraa garagalchuu qormaataa hambisuu baannaan guddina ariifachiisaa biyyattiin irra jirtu milkeessuun hin danda'amu jedhani. Bulchiinsaa fi to'annoo qormaataa cimaa horachuun qophii fi sirna qormaataa ammayyaa hojiirra oolchuun barana hojiin milkaa'inaan ni hojjetama jedhaniiru obbo Aariyaa Gabra Egzaabeer. Faanaa Biroodkaastingii Koorporeetu gabaase. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sargee Laavroof gita isaanii Fiinlaand Tiimoo Sooyinii waliin mari'atanii. Akka ministeerri dhimma alaa Fiinlaand ibsanitti ijoon marii qondaaltota kanneenii haala Yuukireen, Siiriyaa, Kooriyaa lamaanii fi haala nageenyaa naannoo galaanaa Baaltiik irratti kan xiyyeeffatanidha. Biyyoonni ollaan kunneen dhimma misoomaa irrattis waliin hojjechuu irrattis mari'ataniiru jechuudhaan kan gabaase immoo Reuters. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuwwan gaggabaabbatanii dhiyaatanii kanumaan xumurreetan ammoo oduuwwan muraasa istuudiyoo keenya muummicha magaalaa Finfinneetti argamu irraa ammoo oduuwwan muraasa itti himuudhaaf Abrahaam istuudiyootti argameera. Abrahaam oduu keetti fudhuu dandeessa. Galatoomii Aalsan ashama daawwattoota televezyiinii Oromiyaa istuudiyoo Finfinnee irraa ammoo oduu galgala kanaa kan isinitti himu an Abrahaam Birruuti. Oduun jalqabaa kunooti. Warraaqsi dinagdee Oromiyaa uummanni Oromoo hayyoota sabaa fi biyyaaf gumaachaa jiran horachaa dhufuusaa kan nutti agarsiise jedhan afyaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Abbaadulaa Gammadaa.
Gamtaan hojjechuun aadaa Oromooti. Addunyaa dorgommii keessattis filannoon qabnu tokkummaadha jedhaniiru obbo Abbaa Duulaan. Guutuun gabaasa kanaa kunooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa haaromsa booda abbootii qabeenyaa naannichaa fi uummata waliin ta'uun kubbaaniyyaawwan hedduu hundeessuuf sochii jajjabaa eegaleera. Kanas kan hoogganu mana maree gamtaa abbootii qabeenyaa fi mootummaa hundeesseera. Warraaqsi dinagdee Oromiyaa kun uummanni naannichaa beekumsa qabeenyaa fi dandeettii isaa qindeessuun akkuma bal'ina isaa dinagdee bal'aa akka horatuuf jedhu. Afyaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa fi walitti qabaan mana maree gamtaa abbootii qabeenyaa fi mootummaa Oromiyaa obbo Abbaa Duulaa gammada. Akkuma bal'ina keenyaa dinagdee bal'aa barbaadna jechuudha. Hojii guddaa barbaadna jechuudha. Uummanni hiyyeessa ta'e isa hoguu hin danda'u. Uummanni dinagdeedhaan hin cimne maalumaa ta'uu hin danda'u. Kana keessatti immoo dhaloonni haaraan dhufaatii jiru tan barate tan baay'ee yaaduu danda'u tan baay'ee hojjechuu danda'u humna guddaadha. Hiyyummaa waan jiruuf humni guddaan kun akkuma yeroo hunda dhageenyu galaana qaxxaamuree deemuu barbaada. Biyya ollaatti baqata. Kanaaf waa baay'ee jira. Dinagdee kana keessatti dorgomaa ta'uudhaaf walitti qabamuu barbaachisa. Yaadan walitti qabamuu barbaachisa. Beekumsa walitti qabamuu barbaachisa. Qabeenya walitti qabamuu barbaachisa. Kana hunda walitti fiduudhaan kaampaanota guguddaa kaampaanii xixinnaa gara fuulduraa dhufaniif ka'umsa ta'uu danda'an karaa agarsiisuu danda'an uumuun barbaachisaa ta'a. Gamtaan hojjechuun aadaadhuma Oromooti kan jedhan obbo Abbaa Duulaan Oromoon yoo gamtaa'ee kubbaaniyyaa jajjabaa ijaarrachuu akka danda'us muuxannoo qabaa jedhaniiru. Hojiin babal'aan gara biraatiin mootummaan hojjetu hin jira. Uummannis mataa isaatiin hojjetu hin jira. Haa ta'uuti dorgommiidhaaf waliin hojjechuun akkamitti danda'ama? Aksiyoona babal'aa hojjechuun akkamitti danda'ama? Akka beekamu Oromiyaa Internaashinaal Baank kanaan dura dhaabbatee ture. So hin danda'ama jechuudha. Oromoonni walitti qabamanii baankii erga dhaabanii hin danda'u jechuudha. Cooperative Bank kanaan dura dhaabbatee jira. Hin danda'ama jechuudha. Har'a immoo aksiyoonota guguddaa ijaaruudhaan uumuudhaan bakka kophaatti dorgomuu hin dandeenyetti gamtaadhaan walitti qabamtee seera biyyattii irratti hundeeffamtee aksiyoona hojjechuudhaan teekinooloojii haaraa keessa seentee teekinooloojii haaraa fi daldala haaraa kana keessatti haala dorgomaatti taatu uummachuudha. Kubbaaniyyaawwan haaraa qoodii yookiin sheeriin isaanii gurguramee jiru keessaa kan waldaa aksiyoona geejjiba qindaa'aa Odaa boordii fi maanajimentiin hundaa'u yeroo dhiyoottis gara bittaa akka galamu himan. Waldaa aksiyoona keenya bevereejiif immoo warshaa ijaaramuuf ji'a caamsaa dhakaan bu'uuraa akka kaa'amu himaniiru. Lixa Oromiyaatti oomishawwan bunaa mi'eessituu dammaa fi oomishoota akka boqqoolloof indaastirii ta'u. Giddugaleessa Oromiyaatti warshaa zayitaa, ba'a Oromiyaatti kuduraa fi muduraaf akkasumas Booranaa fi Gujii beeladaa fi bu'aa beeladaa irratti qorannoon biizinasii qoratamaa jira jedhan. Yeroo dhiyootti immoo waldaan aksiyoona albuudaa indaastirii mukaa akkasumas koonistirakshinii ni hundaa'a jedhaniiru. Hojiin kun gaafa eegalamuu kaasee ogeeyyiin Oromoo hedduun halkanii guyyaa saba isaaniif hojjetan horatamaa dhufuu hubachuu ajaa'ibsiifannaadhaan himan obbo Abbaa Duulaan. Hojii jennu kana hundaa hojjechuudhaaf rakkoon maallaqaa miti. Maallaqni sammuu namaa keessa jira. Rakkoon beekumsas miti. Wanna nama dinqu argaa jirra. Qorannaa kan hunda hoo qoratamu tan baay'ee nama dinqu. Ogeessitoonni Oromoo eessaa akka ba'an anaaf na dinqa. Ogeessa hammana hin jedhamnetu jira hawaasa kana keessa. Ogeessitoota keenya tan beekumsa adda addaatiin yuunivarsiitii keessa jiran hojii konsaltaansii adda addaa tan hojjetan bakka adda addaa keessatti qaxaramanii tan hojjetan hojii dhuunfaa tan hojjetan halkanii guyyaa hojjechaatii jiru. Beesee tokko dunkaniiniif halkanii guyyaa hojjetu. Halkanii guyyaa kaka'umsa guddaa maallaqa akkamii akka dhabaatii jiru namatti agarsiisa. Hojii kanaaf mootummaan naannichaa kutannoo olaanaa qaba. Hawaasni, beektonni, dargaggoonni fi qonnaan bultoonni walta'iinsaan hojjennaan shakkii malee milkaa'innis ni dhufa jedhaniiru. Dameen beeksisaa sadarkaa qabu guddina dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa keessatti gahee jabaa akka qabaatu ni hojjetamaa jedhame. Imaammata misooma beeksisaa irratti qooda fudhattoonni Finfinneetti mari'ataniiru. Gabaasa Hannaa Bayyana Korreeshaan Qulleetu qopheesse.
Marii wixinee imaammata misooma beeksisaa irratti argamuudhaan kan haasa'an deetaan ministeera dhimmoota kominikeeshinii mootummaa obbo Zaadiq Abraa damee misooma beeksisaatiif haalli mijataan uumamnaan gahee irraa barbaadamu akkaan bahuu danda'a jedhan. በማስታወቂያ ስራ ሂደት የሚከሰቱ አድሏዊና ኢፍትሐዊ አሰራሮች ከመከላከል ሎጊ ፊ አቀዳቤሱማ አዴምሰ ቤክሲሳ ኬሰ ጅሩ አንቢሱ ፊ ደንዴቲ ቃሞሌ ደሜ ከነቲ መከመኒ ጭምሱፍ ፌዲ ዳብሌ ፊ ኡመታ ጉቱፍ ሆጂ ጉዳ በርባቺሳ ኢማመተ ሚሶማ ቤክሲሳ ባሱን ከን በርባቺሴፍ ደሜን ኩን አንቅኖተ ሄዱ አንቀቡፍ ጀደን ዋጅራ ዲሞታ ኮሚኒኬሽኒ ሞቱማ ፌደራላት ዳይሬክቶሬቲ ሄዱሚና ሚዲያ ኦቦ ታምራት ደጀኔ የሙ ኢማመተ ቆጳየ hirmaattota mariitiif dhiyeessan hanqinoonni kanneen akka iftoomina dhabuu qulqullina dhabuu fi dandeettii raawwachiisummaa cimsuu dhabuunfaa damee beeksisaa hudhanii qabaniiru jedhan obbo Taamiraat. Kaayyoon imaammata misooma beeksisaa dhaabbilee beeksisaa jajjaboo uumuu fi ijaarsa dandeettii cimsuuf akkasumas naamusa ogummaa safuu fi duudhaa hawaasaa kabajuudhaan beeksisni akka hojjetamuuf jedhan. Kanaan maddittis imaammanni kun qophaa'uun dhaabbileen mootummaa baajata beeksisaaf ramadamuuf sirnaan akka itti fayyadamaniif ni gargaara jedhan. Dameen misooma beeksisaa barnootaanis deeggaramuu qaba jedhan obbo Taamiraat. የማስታወቂያ ስራ ማንም እየተነሳ የሚገባበት ሳይሆን hojiin beeksisaa abbaan fedhe callisee kan eegalu osoo hin taane fedhii kalaqaa fi ogummaan kan deeggarame ta'uu qaba. Imaammanni misooma beeksisaa amma qophaa'e kun qabiyyee beeksisaa haala itti dhiyaatuu fi yeroo itti beeksisni dhiyaatus sirriitti kan xiinxalee jedhameera. Hojiiwwan beeksisaa qaamolee beeksisa hojjechiisan bakka bu'ootaa fi warra beeksisa raabsanillee akka ilaallatu dubbatan obbo Taamiraat. Qooda fudhattoonni mariitis imaammanni misooma beeksisaa harka caalu maaliif miidiyaalee elektirooniksii irratti xiyyeeffate jedhanii gaafatan. ፖሊሲው ሆሊስቲክ የመሆን ችግር አለበት። ሞር ብሮድካስት ሚዲያ ላይ ነው ትኩረት ያደረገውና imaammatichi guutuu miti xiyyeeffannaan isaa miidiyaa elektirooniksii qofa. Yeroo ammaa miidiyaan haaraa dhalataa jira. Miidiyaan maxxansaa fi oonlaayinii akkasumas barjaawwan itti dabalamuu qabu. Obbo Taamiraat gaafilee dhiyaataniif yeroo deebii kennan imaammatichi miidiyaalee elektirooniksii irratti kan xiyyeeffateef beeksisni baay'inaan miidiyaalee elektirooniksiin waan himamuuf jedhan. ሰፊ ተደራሽነት ያላቸው ብሮድካስት ሚዲያዎች ከመሆናቸው ጋር ተያይዞ በዛ መልኩ የቀረበ ነው። dhaqqabama guddaa kan qabu miidiyaa biroodkaastii waan ta'eef malee miidiyaan maxxansaas qajeelfamicha kana hordofee akka hojjetu kaa'ameera. Imaammanni misooma beeksisaa dafee akka hojii irra oolu hirmaattonni mariidhaa yaada kennanii jiru. ፖሊሲ ብቻውን ያን ነገር ለማየት ለመፍታት ስለማያስችል imaammanni qofti fala waan hin taaneef yeroon yoo dheeratte raawwachuuf dambii fi qajeelfamoonni hojiitti hiikamuu qabu. fayyadummaa hawaasaa mirkaneessuuf jecha labsiiwwan garaagaraa hojiirra oolaa jiru. Labsiiwwan ba'an keessaa kan tilmaama galii guyyaa caffeedhaan ragga'ee ture. Isuma kanarraa ka'uudhaan abbaan taayitaa galiiwwanii Oromiyaa mariiwwan garaagaraa gaggeessee ogeessotaa fi leenjii kennee duula hojii tilmaama galii guyyaa galmeessuu torban darbe labsee ture. Adeemsaan ammaatti hojiiwwan hojjetamanii fi hojiiwwan ittaanan irratti obbo Ahmed Tusaa Daayireektara olaanaa abbaa taayitaa galiiwwanii Oromiyaa istuudiyoo keenyatti affeerranneerra. obbo Ahmed baganagaan dhuftan. Egaa erga duula kana eegaltanii akka haaraatti jechuu kooti hojii tilmaama galii guyyaa galmeessuu sadarkaa maalirraan geessanistu? Galatooma hojiin tilmaama galii guyyaa bara 2003 booda waggaa 6 booda hojii gaggeeffamaa jirudha. Kaayyoon isaa kaayyoo 3 qaba. Tokkoffaan kaffaltoonni gibiraa keessattuu sadarkaa isaanii xixiqqaa ta'ee fi galmee herregaa hin qabanne galii isaan argatanirraa gibira hammam kaffaluu akka qaban murteessuudhaaf ragaa gargaaru argachuudhaaf kan tilmaamni kun hojjetamu. Lammaffaa galii guyyaa kaffalaan gibiraa argatu tokko yookiin daldalaan argatu tokko irraa ka'uudhaan galii isaan waggaatti argatan shallagameet kaffaltoonni gibiraa sadarkeessuudha. Inni lammaffaan. Sadaffaa adeemsa kana keessatti daldaltoonni hedduu ta'an kan hayyama malee seeraan ala sirna daldalaa keessatti hojjetan yoo jiraatan isaanis gara seera qabeessummaatti akka dhufanii fi saaphana taaksii yookaan gara sirna gibiraatti akka galan gochuudha. Kallattiidhuma kanaan qophiin xumuramee ebla 16 irraa kaasee tilmaamni galii guyyaa eegalamee jira guutuu Oromiyaa keessatti. Hojiin kun ragaa amma qabnuun kaffaltoota gibiraa 383,083 ta'an irratti kan gaggeeffamu jechuudha. Karoora keenya baatii tokko walakkaa keessatti xumuramu kaffaltoota gibiraa 383,083 ta'aniif tilmaama galii guyyaatu hojjetamaa jechuudha. Erga hojiin kun eegalamee bultii 9 xumurree jirra. Ragaa bultii 9 walitti qabanneerraa yeroo laallu gara kaffaltoota gibiraa 1,104 fi 899 ta'aniif karoorri tilmaamni kun hojjetamee xumuramee jira jechuudha. Kun ammoo
karoora keenya keessaa gara 27 irra jira. Akka waliigalaatti kallattiidhuma keenyaa fi karoora keenyaan deemaa jira jechuun ni danda'ama hojiin kun. Hojii kana keessatti hanqinni yookiin ciminni wanni akka rakkootti isin mudataa jiru maalidha? Akka ciminaatti hojiin bara kana tokkoffaa qophiin gaariin godhamee leenjiin kennamee hooggansiis hojjetaanis gaggeessaanis akkasumas hawaasnis kaffaltaan gibiraa daldalaan hundi dhimma kana irratti odeeffannoo guutuu akka argate godhamee hojiitti waan galameef rakkoon gurguddaan hamma kana jenneeti nuqunname baay'ee jiraachuu baatullee akka ciminaatti qindoomina gaariitu jira godatti hojii kana qindoominaan gaggeessuu irratti waan gaariitu jira. Lammaffaa kaffaltoonni gibiraas miseensa koree ta'anii achi keessatti hirmaachaa jiran gahee guddaa taphachaa jiru. Hojii kana iftooma akka qabaatu haqa qabeessa akka ta'u gahee isaanii taphachaa jiru. Inni akka ciminaatti ilaallu ammoo kaffaltoota gibiraa kana dura gibira hin kafalle hayyama daldalaas kan hin qabne gara 733 ta'an yeroo ammaa maqaan isaaniis galmaa'ee tilmaamni isaaniis hojjetamee gara seera qabeessummaatti akka deeban godhamee jira. Kun akka ciminaatti waan laalaa jirrudha. Inni akka hanqinaatti darbee bakka hundatti illee ta'uu baate kaffaltoonni gibiraa muraasni suuqii cufaniiti hojii kana gufachiisuudhaaf yaalame jira. Gara 5,368 ta'an hojii kana keessatti suuqii isaanii cufanii kan deeman jiru. Kana yaa'u seera kallattiin taa'ee jira. Namoota akkas godhan irratti akkamitti akka hojiin kun gaggeeffamu. Isaan kana keessaa gara 1,280 wayi ta'an deebanii suuqii isaanii cufanii tilmaamni akka gaggeeffamu. Kun akka rakkoo tokkootti waan qunnameedha. Kanneen biraa ragaa sirrii ta'e kennuu dhabuun jira. Xiqqeessuudhaaf galii ofii xiqqeessuudhaaf ragaa xiqqeessuun jira. Iddoo hojiitti argamuu dhabuun jira. Wantoonni akkasii kun jira. Meeshaa dhoksuun meeshaa keessaa baasanii haphisanii suuqii kanaan dura guutuu ta'e tokko meeshaadhaan ol guutame tokko galii ofii xiqqeessuudhaaf jecha meeshaa kana baasanii iddoo biraatti dhoksuun wanni akkasii kun mul'atee jira. Kun wanna sirraa'uu qabu. Akkasumas tilmaama galii kana koreen keenyas iddoo tokko tokkotti sadarkaa ragaa gahaa argachuu dhabuudhaan xiqqeessanii tilmaamuun kun iddoo muraasatti mul'atee jira. Kanneen walitti qabneet kallattii kana duras dhimmoonni kun yeroo hunda hojiin kun gaggeeffamu kan qunnamaa ture waan ta'eef kallattiin ittiin hiikamus kaahameet karaa kanaan hojjetamaa jira. Walumaa galatti rakkoowwan kanneen fi kanneen hafan biroo furuudhaan karoo keessan guutumatti milkeessuudhaaf gara fuulduraatti akka kallattiitti wanti abbaa taayitaa keessan kaa'emaa. Akka kallattiitti tokkoffaa hordoffii fi deeggarsa cimsuudha. Tokkoffaa hooggansi keenya guutumatti hojii kana hojii adda dura isaa godhateet hojii xiyyeeffannaa guutuu godhatee guyyaa guyyaadhaan hojii kana hordofutti jira. Sadarkaa hundatti kantiibaan bulchaan godinaa bulchaan aanaa hojii kana hordofaa jira. Lammaffaa deeggarsa koree superviizinii fi deeggarsa kennu gara koree 14-5 ta'u naannoo irraayis godina irraayis qindaa'ee gadi bu'ee hojiin kun sadarkaa sanitti akka deeggaramu godhamaati jira. Kana biraatiin ammoo hawaasni kaffalaan gibiraas hubannoo akka argatu karaa miidiyaas yeroo adda addaa hojiin hubannoo uumuu itti fufee jira. Kanumaa wal qabsiisee ololli tokko tokkos wanni karaa adda addaas ka'u jira. Isas asuma irratti ifa godhuun barbaachisaadha. Hojiin kun kan yeroo arfaffaadha kan gaggeeffamu hojii haaraa miti. Kana dura yeroo bara 3 waggaa 3 gaggeeffama. Yeroo arfaffaadha kan gaggeeffamu. Gibira dabaluudhaaf mootummaan akkasii kan jedhu ololan taane gaggeeffamatu jira. Mootummaan gibira dabalamu hin jiru. Mootummaan numaa labsii haaraa dhiyoo kana caffeen keenya labseerra kaffaltoota gibiraa keessattuu hojii ganaa daldala jalqabarra argaman qarshii 70,000 gadi waggaatti argatan hanga bilisa gibirarraa bilisa ta'anitti labsiin keenya kan deeggaru malee kun ammoo kana dura qarshii 18,000 ture gibirarraa bilisa kan ta'u amma gara 72,000 hanga ol dabalutti gahee jira. Kun bakkuma jiru ta'ee gibira dabaluu osoo hin taane 2003 as kaffalaan gibiraa daldalaan tokko galiin isaa guddateera ta'e hanga galii guddatee sanarraa gibira kaffaluu qabu gibira sirrii ta'e kafalchiisuudhaaf hojii hojjetamaaru malee nama tokko irratti
gibira hin taane yookiin gibira ol kaasuudhaaf hojii hojjetama akka hin taane hubatamuu qaba. Walumaa galatti hojiin kun hojii hojimaata haaromsuutii fi abdeet gochuuti jechuudha. Hojii haaromsuu galii kaffalaa gibiraa abdeet gochuu sadarkaa kanaan dura wal caale sana sirreessuu komii kanaan dura tures kan namoota vaatiidhaaf galmaa'uu qabaniif galmaa'uu hin qabnes karaa sirrii ta'een karaa iftooma qabuun mootummaanis galii kana haqa qabeessa ta'e argachuudhaaf akkaataa gargaaruun hojii hojjetamudha. Galatoomaa obbo Ahmad asumarratti sinaabu sa'aatii oduurra waan jirruuf sa'aatiin keenya baay'ee gabaabaadha. Obbo Ahmad Tusaa Daayirektara Olaanaa Abbaa Taayitaa Galiiwwanii Oromiyaa gaafii deebii kanaaf eeyyamatoo keessanii fi yeroo keessan aarsaa gootanii odeeffannoo waan nuu kennitaniif guddaa isin galateeffanna. Asumaan daawwattoota keenya istuudiyoo Finfinnee irraa oduun sa'aatii kanaaf qabnu xumurameera. Oduuwwan hafaniif gara istuudiyoo Adaamaatti isin deebisaa. Nagaatti bulaa jennaa alsan itti fufuu dandeessa. Warri istuudiyoo Finfinnee galatoomaa jechaanii kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee qabannee dhiyaannee akkuma itti fufetti jira. Ammoo oduuwwan biratti hafanan sin biraan ga'am. Barattoonni qormaata hatuus ta'e agarsiisuun aadaa sirrii hin taane ta'uu isaatiin hubatanii ofitti amanamummaadhaan qabxii gaarii galmeessuudhaaf yeroo qabanitti fayyadamanii sirnaan of qopheessuu qabaniin biiroon barnoota Oromiyaa hubachiisee jira. Biirichi qormaata naannoo fi biyyaalessaa bara 2009 milkaa'inaan xumuruu fi karoora qophaa'e irratti qooda fudhattoota waliin magaalaa Adaamaatti mari'ateera. Mustafaa Shaayimoo gabaasaa dabalataa qaba. Daawwannitti walitti deebina. Biiroon barnoota Oromiyaa barattoonni qormaata isaanii tasgabbii fi naamusa qormaataa eeganii akka qoratamanii fi qabxii gaarii galmeessisuun sadarkaa itti aanutti akka darbaniif qophii barbaachisu xumuree jira. Marii karoora qormaata naannoo fi biyyaalessaa kana jalqabuun duratti hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa kan turan obbo Margaa Fayyisaa geggeessuun Dr. Tola Bariisoo bakka isaanii bu'uus hirmaattotaaf ibsameera. Obbo Margaa wajjin hoogganaa biiroo barnootaa keenyaa kan turan aangoo karaa nageenyatiin akkaataa sirna gadaa keenyatiin walirraa fuunee jirra. Barana naannoo Oromiyaatti barattoonni kutaa 8ffaa, 10ffaa fi 12ffaa miiliyoona tokkotti siqan qormaata naannoo fi biyyaalessaa ni qoramu. Lakkoofsi barattoota bara kana qormaata naannoo fi biyyaalessaa qoramanii kan bara 2008 200 fi 1088 kunis harka 44 caalmaa qaba. Qabiyyeewwan karoora kana keessatti hammatamanii fi irraa baratamuu qaban jedhaman keessaas barattoonni qormaata walirraa waraabuun manneen barnootaas dhimma qulqullina dagachuun baay'inaan dabarsuu qofaaf yaadda'uun barattoonni odeeffannoowwan sobaatiin burjaaja'uu fi yeroo isaanii qisaasessuun qormaanni yeroo gara naannoleetti fe'amu waljala darbuun isaan muraasa. Rakkoo waljala darbuu qormaata maqsuuf bara kana kan naannoo Oromiyaa addatti raabsuuf qophiin xumurameera. Rakkoolee isaan biroos hambisuu fi qormaata qulqullinaan kennuuf qaamni hundumtuu ga'ee isaa baachuu qabas jedhameera. Hirmaattonnis karoora dhiyaate irratti gaafii fi dhimmoota xiyyeeffannoo argachuu qaban jedhan kaasaniiru. Fannaa argachuu qaba kan hin jedhu dhimma feesbuukii fi intarneetii hojii wal qabateeti. Barreen gaddaas barataan jeeqamaa kan ture kan hojii wal qabate rakkoon ture. Yeroo sanaaf intarneetii fi FB'n feesbuukiin bilookootee rakkoo maal qaba? Ijeeqa barataan kana eega. Kanaaf dhimma daangaa hojii wal qabate kallattii mootummaan naannolee lamaan kan gaariidha. Garuu naannoo kanarratti amma akkam goonaadha. Yooni banneennes ji'a 3 nurraa cufamee ture. Kanarratti biiroon barnoota Oromiyaa maal yaadee? Naannoo tokkotti namoota naannoo sana qormaata qoruu deemameef qarshiin dursee walitti qabamee kennameef qormaanni akka ba'u ta'a. Kana biiroon amman beekadha bakka qabatamaadhaan. Gochi kun immoo keessattuu bara darbe rakkoo sanarraa ka'ee namoota naannoo tokko gara naannoo biraatti erguun ture. Kanaan immoo haala qabatamaa jirru sana arginee jirra. Isin immoo haala qabatamaa kana dhuguma amman beekaa jirtu. Hoogganaa ittaanaan biiroo barnoota Oromiyaa obbo Girmaa Baay'isaa fi hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa duraanii obbo Margaa Fayyisaa dhimmoota ka'an irratti yaada kennaniiru. Waa intarneetii fi feesbuukii dooktarri haala lama jiru wajjin ittiin jalame sadarkaa dhimmi ilaalu wajjin ilaalame qaama adda addaa involvementii gaafata akka assaayimentii fudhannee isannaa sanarratti yeroo sana keessatti yaada. Wantoonni beezik ta'e amma fudhannee murtiidhaaf gallu kaffaltii wajjin wal qabatee kan fidnu sana manneen barnoota keenya keessaa Harargee ba'aa wajjin kan jiru sana intarneetii wajjin fi wantoota tokko akka assaayimentii fudhannee goone ani gaarii kan jedhu yaaduma kana gabaabaan ibsu. Nu kan barbaadnu lammii ofitti amantaa qabu. Nu kan barbaadnu lammii baratee utubaa misoomaa dimokiraasiif nageenyaa uummata keenyaaf biyya keenyaaf ta'e. Malee qorumsa waraabuudhaan yookaan garagalchuudhaan lammii akkasii horachuu barbaadu.
kun wabii uummata Oromoo ta'uu hin danda'us. Kanaaf cimsuu qabna. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo gama isaaniitiin dhimma qormaataatiin wal qabatee qormaata jedhanii odeeffannoowwan sobaa gurguranii mallaqa ittiin argachuuf namoonni karoorfatanii hojjetan jiraachuu waan danda'aniif barattoonnis gowwoomsa akkasiitiin burjaaja'uu hin qabanii jedhan. Gama biraatiin qormaata hatuunis gammachuu booddeen isaa kufaatii waan ta'eef barattoonni kanarraa of qusachuu qabduu jedhan. Qormaata hatuun qormaata san yoo tokko darbuuf ta'u gargaaruu danda'a ta'a. Haa ta'uti garuu kutaa itti aanu keessatti deebi'ee bahuun isaa nafu. Yuunivarsiitii soo galee yuunivarsiitii seenee bahuun isaa nafu jecha. Kanaafuu barataan waan barateef yookiin waan danda'u qofa qormaata fudhatee darbutu isa fayyada malee qormaata yeroo tokko darbuun isaa itti fufiinsa isaa kan mirkaneessu waan hin taaneef kana sirraa of qusee qo'achuun tasgabbaa'uun isa barbaachisaa jechaadha. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 10ffaa caamsaa 23 hanga 25 kan kutaa 12ffaa caamsaa 28 hanga waxabajjii 1tti akkasumas kan kutaa 8ffaa waxabajjii 7 hanga 9 bara 2009 akka kennamus biiroon barnoota Oromiyaa hubachiiseera. Daandiin yeroo dheeraadhaa fi suphaa dhabuudhaan jireenya keenya irratti rakkoo fidaa jira jechuun jiraattonni aanaalee godina Harargee lixaa komatanii. Abbaan taayitaa daandiiwwanii Oromiyaatti waajjirri suphaa daandiiwwanii damee Harargee rakkoo kana furuudhaa fi Harargee lamaanitti hojjechaa jira jedhee jira. Bal'inni oduu kana Maammad Usmaaniin dhiyaataa daawwannees walitti deebina. Daandiiwwan abbaa taayitaa daandiiwwanii Oromiyaadhaatiin hojjetaman aanolee godina Harargee lixaa keessa jiran yeroo dheeraadhaaf suphaa dhabuudhaan tajaajila irratti nu rakkisaa jira jedhan jiraattonni. Daandiin milkaa'aa irraa Machaaraa Micataa geessu kiiloomeetira 38 dheeratu daandiiwwan kana keessaayi. Daandiin kun haaromsa dhabuudhaan tajaajila irratti nu rakkisaa jira jedhan jiraattonni. Daandii tana namni yoo riifal haja'amu taate haakima karaa agartee Machaaraa galamsoo kana nama geessuun hin qabu jechuudha. Daandiin haalaan badee jira. Makiinonni duraan dhufus hafanii jiran jechuudha ammaan tana. Harree turoo wayyaadhaa hoosila gaangeen deemani. Qaamni namaa qurroora'ee qaama kana sirroo. Walumaa dubartiin garaa qabdu faan bizeesi magaalaa dhayitee galagalte dibamtee akka jennee haakima geessinu nuti. Ni suphama jaamellee dhufee wanti biyyeen kararratti bubu'aate kan ture waggaa 2 fi sanii oli akkanumatti taa'aa jechuun itti deebamee wanni hojjetamee jiru. Qaama dhimmi ilaaluttis wanti kun yeroo takkarra lamarra deebi'ee uummata qaama dhimmi ilaalusaniif dhiyaate kan inni ture. Akkasumaan deebiin isaa kan hin argamin ta'uu isaati agammattee jechuudha. Konkolaachiftonni fi abbootiin qabeenyaa konkolaataatis rakkoon suphaa dhabuu daandii kana tajaajila hawaasaaf kennuu qabnu irratti nu rakkisaa waan jiruuf furmaanni barbaachisaan itti laatamuu qaba jaaniiti jiru. Daandii milkaa'ee fi mijate hedduu kana karaan kun caccabaadha. Haaromsa daandii Oromiyaa isiniif haaromsine yaani nuun haaromsine nuuf hin hojjetamne gizee roobaa makiinaan takka karaa kana deemtu ni dhaabbatti ammoo gaayuu nama jecha yaanuus karaa kana makiinaan teenya amma nurraa cabti. Sababa kanaa wajji wal qabsiisee jidduma tanattuu yeroo ammaan taatee tiraanspoortiin ni qaxxalamaa jechuudha. Sababa karaati warri gartee konkolaataa kun ni qaxxalaa jechuudha tiraanspoortis. Waan hawaasni nu qoomatan ni sirreessina nuti mootummaanis daandii kana nuun sirreessu. Daandiin hirna irraa masalaa geessu kiiloomeetira 29 dheeratus akkuma kana haaromsa dhabuudhaan rakkachaati jirraa jedhan tajaajilamtoonni. Karaanis badee jira. Karaa namni itti yaadu hin jiru. Daandiin hirnaa fi masalaa haalaan rakkisee jira. Deemuu amma yoo roobe tana booda akkuma gartan kanatti Ogguuta akkatti roobnaan karaan citee hirnaa fi masalaan adda muramte jechuudha. Abbaa taayitaa daandiiwwanii Oromiyaatti itti gaafatamaan waajjira suphaa daandiiwwanii damee Harargee obbo Giruum Qaxalaa komiin hawaasni kaasaadhaa jiru sirriidha jaanii Harargee lixaatii fi Harargee bahaatti sarara 22 kiiloomeetira 584 dheeratu gama keenyaan tajaajila suphaadhaatii fi tajaajilawwan barbaachisu argachuu malaniitu haala barbaadamuun hojiin suphuudhaatii fi tajaajilli barbaadamu kennamuu dhabuusaatu komii kanaaf ka'umsatee jaaniiti jiru. Irra guddaan daandiin keenya humna namaan waan dalagameef diizaayinii haala humna namaan waan dalagameef daandiiwwan nu jala jiran irra guddaan hojii guddaa barbaadani. Harargee lixaa Machaaraa milkaa'ii hirnaa masalaas komiin ni jira. Uummannis haqa qaban. Rakkoon bajetaatii fi maashinoota bu'uura rakkoo keenyaati kajaan itti gaafatamtichi milkaa'ii irraa Machaaraa miicataa hirna irraa masalaadhaa fi galamsoo irraa bordoddee daandii geessu duulaan dhiyeenyatti rakkoo isaa furuudhaaf hojii keessa galamaatti jira jaaniiti jiru. Duulaan akka hojjetamu. Yeroo gabaabaa keessatti akkasumas suphamee deebiin ni harkama jeetiin yaata. Daandiiwwan kaarraa bookee xiqqoo baddeessaa bosoosoo kooraa kammoonaa hirnaa doobbaa fi daandiiwwan aanolee godina Harargee bahaa tajaajila suphaa barbaadan hundaaf walduraa duubaan akkaatuma rakkoo isaaniitiin tajaajila barbaachisu kennuudhaan gaafii hawaasaatiif deebii sadarkaadhaan laachuudhaaf hojjechaati jirra jaaniiti jiru. Rakkoo kana guutuma guututti ni furra jeetiin ni yaada jechuudha. Hojiilee hojjetaman keessatti tumsi hawaasaa fi qaamolee sadarkaadhaan jiraniitis cimee itti fufuu qaba jaaniiti jiru.
Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun televezyiinii Oromiyaatti oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee qabannee dhiyaannis akkuma itti uffannitti jiru. Oduu biyya alaa keessaa pirezidaantiin Raashaa Vilaadimir Puutinii fi geetni isaanii Xaayib Erdogaan daangaa daldalaa kaa'amee ture kaasuudhaan michummaan hojjechuudhaaf walii galanii. Dursitoonni lamaan Raashaa magaalaa Soochiitti mari'ataniiru. Gabaasichi kan Rooyitersi Tamasgeen Mulaatu dhiyeessaa daawwannee walitti deebina. Akka lakkoofsa Awurooppaa ji'a sadaasaatti xiyyaarri waraanaa Raashaa Tarkiin qarqara Siiriyaatti rukutamtee kuffisamuu isheen wal qabatee Raashaan meeshaalee bu'uuraa tokko tokko Tarkii irraa bittu akka gara ishee hin seenneef dhorkitee turte. Tarkiinis gama isheetiin midhaan nyaataa kanneen akka qamadii, boqqolloo fi zayita nyaataa Raashaa irraa gara ishee akka hin seenneef dhorkitee turte. Gabaasni Rooyiters akka mul'isutti midhaan nyaataa kunneen lammiilee Tarkii biratti baay'inaan gatii barbaadamaniif biyyattiin toonii hedduu Raashaa irraa bitaa turte. Haa ta'u malee dursitoonni biyyoota lamaanii Raashaa magaalaa Soochiitti wal arguun mari'atanii kaawwan turan hunda akka ka'uuf walii galaniiru. Marii isaanii booda pirezidantii Raashaa Vilaadimir Puutiin ibsa miidiyaaf kennaniin qoqqobbiin gama lamaaniin kaa'amee ture guddina dinagdee biyyoota lamaanii haalaan miidheera jedhani. Dhiibbaan dhorkaawwan kaa'amanii ifatti oomishtoota keenya biratti mul'ateera. Kun ammoo guddina dinagdee biyyoonni lamaan galmeessisuu qaban haalaan kan miidhe ta'uun isaa hundaaf ifaadha. Yeroo ammaa kana afaan guunnee kan dubbachuu dandeenyu walitti dhufeenyi biyyoota lamaan gidduu jiru bakka turetti deebi'uu isaati. Pireezidant Puutiin meeshaalee bu'uuraa biyyi isaanii Tarkiitti galchitu kan kanaan dura dhorkaa jala turan timaatima irraa kan hafe akka gara biyya isaanii seenaniif walii galaniiru. Siiriyaattis akkaataa itti nageenya waaraa buusuun danda'amu irratti pireezidantoonni lamaan waliigaluu isaanii pireezidant Puutiin wayita gaazexeessitootaaf ibsa kennanitti dubbataniiru. Yaadni keenya lameenii Siiriyaa keessatti nageenya waaraa fiduu fi haalota jiran geeddaruudhaan waldhabdee dhiiga lammiilee biyyattii dhangalaasaa jiru dhaabuudha. Kana yoo goone mareen nageenyaa biyyattiitti atattamaan taa'amuu ni danda'a. Furmaanni siyaasaas kaa'amuu ni mala. Biyyattiinis tokkummaa ni qabaatti. Pireezidantiin Tarkii Xaayib Erdogaan gama isaaniitiin dhimmi Siiriyaatti lammiilee biyyattiif naannoo nagaa uumuu murteessaadha jedhan. Biyyoonni lamaan qindoominaan shororkeessummaa qolachuuf akka isaan dandeessisuuf damee basaasaa isaanii cimsuuf waliin hojjechuuf waliigalaniiru jechuun kan gabaase Rooyiters. Hangafoota